Sallallahu alaihi wasallam eega gartee Rabbiin Makka harka isaanii deebisee cabsanii seenan booda, achirraa Rasuulaa fi warri sahabaan isaa hojii jirtu fi warri yeroo san imaanni isaanii haariyaa kana amanees wajjiin bahan. Maaliif? Huneynitti as deemuudhaaf, lola Huneynii kana dhufuudhaaf dhufan. Qabaa'ila Arabaa kana tajammaat liqitaali muslimiin, muslimaan loluuf tawalgeesse tana dha'uudhaaf Makka irraa bahanii deeman. Waan ajaa'ibaati. Yeroo fi athnaa'i xariiq, karaa walakkaa hoggaa gayan, yaquulu ba'du lmuslimiin, gariin muslima warra imaanni isaanii gad hin bu'in, warri amma amanee tokko akkijaan, warra yeroo san amane akkijaan, "Ij'al lanaa dhaata anwaat" nu godhi janiin. Muka tokko kan gartee kuffaarri gaafa dura hoggaa lolaa deemu seeyfii irra fannisfatee barakaa irraa barbaaduu jira, muka akkasii nuu godhii janiin. Akka gaafa dur gartee muka qabnu san, kan gartee lolaa nuti gaafa duraa deemnu san, seeyfii irratti rarraafnee biraa deemnu san, muka akkasii san nuu godhii janiin. فغضب الرسول، ni dallane صلى الله عليه وسلم. Duwa dallanee maal jee? الله أكبر. ها، قلتم والذي نفس محمد بيده، Rabbii lubbuuti yaa harkasaa jirtuun kakadhe, والله jettanii jirtanii kam jeen ummata jettanii jirtan maal? كما قال قوم موسى، قال akka gartee قال قوم موسى, ummanni Muusaadha, Nabi Muusaan عليه السلام ja'an, isinis har'a akkasumaan jettanii miti jeen. Ummanni Nabi Muusaadha Fir'aawna irraa Rabbiin nagaya baase, biyya Masrii irraa fuudheeti Rabbiin baharatti dhufanii. Yeroo isaan dura bahara jira, isaan booda maaltu jira? Waraana Fir'aawnaatti jira kan isaan dheefarraa baafatan jechuudha. Kana duwa Rabbal Aalamiinaan Nabi Muusaan عليه السلام egaa dhahi jeeni, uleedhaan dhahi, bakka 12tti dabata, akka falqii gartee gaaraa kanatti baharri iddaan banameef jechuudha. Bakka 12 saaqameef, gosti 12n hundi baateeti Rabbiin bahara kana isaan dabarse. Kaga Fir'aawna gartee gabbaraa turan, ilmaan isaanii jeesaa turan, rakkoo meeqa keessaa Rabbiin isaan baase. Duwwa waggaachi bahanii nagaya ba'an, اجعل لنا, warra waa gabbaru tokko agarraan, اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون jeen Nabi Muusaan عليه السلام. Akka ummanni waa gabbaru kanatti nutis nuu godhii, Rabbii iyyaan agarru ha gabbarru nuu godhii jaaniin. Iyyaan agarra waan gabbarru kana nuu godhii jennaan, halaal ammuma bar Rabbiin سبحانه وتعالى isaanii dirmatee nagaa isaan baase. Duwa isinis akka ummata kanaan naan jettanii jeen jechuudha. Eenyu jaa? Rasuulaa jeen jechuun. Maaliif duwa Rasuulli kijee maas? إنها سنن, karaa namni godhatee jira. لتركبن سنن من كان قبلكم, xurree gartee warra isin dura dabree yaabbachaa jala deemtan jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Jala deemtan jee, warra gartee isin dura dabre karaa isaanii goda seenaniis jala seentan, waan isaan hojjetan ni hojjettanii bar Rasuulaa jaa. Maaliif of oduu takka keessatti لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا, taakku taakkuun jala deemtan jee, وذراعا, dhundhumaanis kataakkuun jala deemuu jira, suuta suuta kammoo guutumatti jala deemuu jira jechuudha. حتى لو دخلوا جحر ضب, awwallee goda gartee wanni illee osoo seenanii, لتبعتهم, goda wakkalleedha kana, waan kana osoo seenan seenanii illee jaluma seentanii jeen du'a Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Du'a sahabaan gaafitti dhiyeessanii, Yahuda wa Nasaaraadha isaan jeen. Du'a eenyu silaa jeen Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Akkuma har'aati jechuudha. Har'aa fakkaatee namni keenya ijoolleen warra kubbaa taphatu kan rifeensa jala soqatu hoggaa harkan jala soqatan itti fakkaatan, yoo kan areeda magarsee inni jala qorate jala qoratan, kofoon lafarra sharrooyti ol deebiti itti fakkaatan, biyya faranjii hoggaa dhaqan faranjii fakkaatan, wajji dhugan, waan isaan dalagan hunda dalagan, uffanni dubartiidhaa irraa faashina jechuu ummata kana jala deemu. Islaamni uffata Islaamaa keessee ijoolleen Islaamaa irra gariin jechuu yoo hundallee hin jiru, uffata qaamni kana keessaa mul'atu, qaamni sii kun, harki sii kun hundinuu dirree ta'a. Maal kana qofa, qomti sii kun hundinuu dirree teessi. Uffata kanaatu jira kan faashina jechuu. Asiin ammoo fuula rifeensa dhoysiteeti fooxaa kana darbattee deemti jechuu. Fakkaatanii jala deeman jechuu. Duwwa namni fakkaat akkana deemaa jirti ijoolleen Islaamaa. Nama gartee kaafiraa kana waan isaan hojjetan Ka dhiiraa rifeensa, dubartiin amma rifeensa jala cirtee deemtu hin jirtu. Jala cirattee ka dhiiraatti godhattee deemti jechuudha. Yoo isaan TikTok irra waa hojjetan, akkasuma hojjetan. Gaaf tokko jaarsaa jaartii walii kee dhageessee, maal irratti walii kan ni beektaa? Warra qunnamtii godhu daawwatanii daawwachiisee, akkasitti haa dalaynuu jeen isiidhaan. Wajji laalaati bar bar, warra ajaa'ibaa jira, laalaati warra dalaguu jira. Subhaanallah, maali duwa jennaan, isiin hoggaa kana jetteen didde. An akka faranjiin dalaytu hin dalaguu jetteen, akka jarri kaafiraa dalagu hin dalaguu. Dalaguu qabdaa, laalaa dalaynaa jeen. Akka isaan hojjetan kana laallee hojjechuu qabnaa, irraa barachuu qabnaa, jala deemuu qabnaa jeen. Jiruu teenya, jiruu bultii teenyaa nuu bareecha, waan isaan dalagan hunda dalaguu qabnaa jeen jechuun diddeeti hiikamte. Waan kana dhiirarraayis dubartiirraayis hedduu jira. Fakkeeytee warra kanaa jira. Manatti haadha manaatti hojii qunnamtii godhu deemu, siidii fidatee, wanni jawwaala fidee garsiisaa dalaga. Kanaa jira jechuudha. Si galtee, waan jarri kun dalagu uffataanis, dubartiin teenya ijaaba darbitee kofoos takka isaan uffatanii uffattee deemti. Kofootti keesse rifeensa kana akkana gooti. Jiinsii jalaan itti keesseeti gara duwwaa saniin na laala jechaa, dhiq dhiq jechaa, rifeensa immoo dho'isitee jirti. Karri kaan as deem as deem jechaan ilaal. Haa? Sheeyxaanii kanarra tatta'an siin jee. Si galtee, kana kana boonaa deemti jechuudha. Ilma dhiiraa mokkoraa maali warri firraa dalaydee tottolfattee kana TikTok irra qop jettee teessu tun. Wanni fakkaattee ministeera ajaa'ibaa fakkaattee, ta dur gartee waan dur irraa baate irraanfattee, horii wajji mana tokko galaa turan. Bakkuma horiin isa si fincaanu namuu akkasuma turre. Asuma rafaa turan jechuun. Si galtee, arra garuu firraa dalaydee akka faranjiif gootee as baatee ilma dhiiraa dura teessee qop jettee akkasitti dhiiramee qaalqan mokkoraa bulti jechuu. Teenyaa taatu, lammii biraa taatu. طيب. وبه دوا شخصية مسلمة خني حالة قرتي دوا تقليد بل نمني كانت بلاته ور خبا دلقو تبتو ور مسلسلة وانا دادا دلقو نومت فكاتي جراتشو يوتاتي خني نما amantii islaamaatitti, amantii islaamaa nama harkaa balleessa, uffata islaamaa balleeysaniiti jiran jechuudha. Akkami jechuu duwwa namni kanatti يقلد الإنسان إنسانا آخر, ilma namaa waan nama biraa fakkaatu aboona tuffataa kan inni nan tuffanne, waan inni dhuguu kana wajji dhuguun qaba, waan inni godhu godhuun qaba. Bar garii jira kayoo tokko jaartii tume galee tumuu jira. Inninis maaliif jadhalaa yoo cafaqan malee nama jalatti bultuu ja'an irraa barata. Bareeti amaluma dur hin qabne jaartitti manatti hin dhaqa, ulee eegalti. Dubartiin meeqan jirtu tageeleen isii mana isii afata hundarraa jijjiirte, qabeenya qabdi isiin jijjiirte, mana hunda afata hunda itti goote. Anis akkasitti jijjiiruun qabaa jettee bultii isii taballeessaa jirtu jira. Maaliif? Fakkaannee jiraachuu jechuu, namatti fakkaachuu jechuudha. Bara akka ollaa taanaan mudhii nama kutu jirti. Si galtee, du'a namni inumaata mana keessaa haasoytaati ibaadattuu namni fakkaachaa jira. Amalli isaa, sagaleen isaa, ashaangullitii godhateeti imma namni karaa TikTok kanatti waa firra kaayee. Maaliif? Nama shuhuraa barbaaduudhaaf. Rasuulli maal jee, صلى الله عليه وسلم? Akki je, namni uffata beekamuusaa uffate, uffata namni haana beekuu uffate, waan namni ittiin beeku takka uffata namarraa alaa beekamtii barbaaduudhaan namni uffate, ha, guyyaa qiyaamaa uffata xiqqeenyaa uffata jee. Rabbiin uffata xiqqeenyaatti kaayaa jan. Suluuka isaa ka jijjiiree jiraarra. Dubartiin amala sii jijjiirti. Ilmoon ta dur naamusa qabdu arra faranjii jala hordofti, aadaa kiristaanaa jala deemti, aadaa bifa siin taane jala deemti. Jechi isii jijjiiramee jira. Haasawni isii, haasawa hoggaa haasoytu, warra safuun qabne haasoyti. Ka dhiiraatis jechuu, dalagaan isaaniitis, hujiin isaaniitis, yaa subhaanallah, hujiin isaanii fakkaataniituma jiraachuu jechuu. Akkuma ummata dura dabree warra kaafiraa, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله, وجر خينيا waan Rabbiin buuse jala deema, quraana qabadha jala deema hoggaa jaaniin, لا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا, nuti waan abboottiin teenyarra ture jala deemna malee nuti gartee kana jala hin deemnu. Maaliif? Awalaw kaana abaahum laa yaaqiluuna shay'a walaa yahtaduun. Rabbiitu jaabar. Si abboottiin isaanii sammuun qabanii wallaaloodha. Silaa sammuu qabaateen namni Rabbi achi waan gabbaru waan hin taaneen hordofu saboo aqliin qabanii jaa. Maaliif yoonii fi gartee aboo quraanatti koottaa jetteen amma ummatuma akkasii jira baramma yoo bakka muhaadaraa dhaqaa khayrii sheer godhaa jetteen akkuma ummata duraa kana warra ja'u jira Rabbi isaan haa qajeelchu. Wa idhaa qiila lahum ta'aaluu ilaa maa anzala Allahu ila rasuul aboo koottaa quraana dhaggeeffadhaa hadiisaa quraana baradhaa hordofaa khayrii dalagaa quraana dalagaa hoggaa jedhaniin qaaluu hasbunaa maa wajadnaa alayhi aabaa'anaa nuti ijoollee ni bashannanna waan abboottiin teenya irra turan kana hordofna warra ja'uutu jira jechuudha. Maaliif duwwa Nabi Ibraahim alayhi salaam ummata isaa waan isaan gabbaran harkeeti taaboota isaanii kana isaa kophaa isaa namni bira hin jiru. Hoggaan akkana siin jiru yeroo duraatiif isumaa amane ummata dila keessa ummanni sun hundinuu taaboota gabbara kaan urjii gabbara kaan maal gabbara ilma obboleessa isaa Luut alayhi salaam itti amane isaa hojii godaane san booda gaa saaraadha. Eegas booda namni heddummaate yeroo duraa san keessatti ummata isaa isaanii taaboota gabbaru arke abbaa isaatii fi hawaasa isaa gaa adeerran fira isaa hawaasa isaa jechuudha. Du'a kana aboo jara keenya maali wanni isin irra teessanii gabbartan kun maali jirtanii wanni kun jaanii gaafate. Aboo maali wanni irra jirtan kun wajadnaa abaa'anaa laa abidiin nuti abboottii teenya osuma gabbaraniit irraa dhaalle nuti isarra akkuma abboottii teenyaa waan kana gabbarraa jaanii jechuu deebisaa kannan hin jiru bara amma nama yoo gaafatte deebisaa biraan qaban abboottii teenyaa waan kana nuun gahe isaanirraa dhaallee aadaa abboottii teenyaati waan isaan gabbaranii ja'aniin jechuu deebisaa kana kannan. Du'a Nabi Ibraahim alayhi salaam deebisee kijeen hay laqad kuntum antum wa abaa'ukum akkas taatu gaa eega gartee abboottii teessan jala deemtanii Rabbii dachii samii uume ka isin nyaachisu ka isin obaasu ka isin jiraachisu ka rooba isinii buusu ka waamee ka isinii godhu gabbaruu dhiiftan eega taaboota gabbartan eegachi Rabbii achitti waan biraa gabbartan kuntum antum wa abaa'ukum fi dalaalin mubiin ka isinii fi abboottii teessanis jallina dirree baatee keessa jirtanii aka jarri jalla turan karaa badaarra turan isinis yoo karaa kanarraa deebi'uu baattan khalaas akkuma isaaniitii jeen duwwa jechuudha. Maaliif ummannummaan ergame hundinuu hoggaanii fi nama gartee daawaatti godhan hundinuu nuti karaa abboottii teenyaarra jirra nuti karaa kanarra jirraa jedhan. Isin ammaan tana waan gaarii isin fakkaatte. Ummanni har'aan tana bar Rabbiin maal jee walan tardaa anka alyahuudu walan nasaaraa hattaa tattabi'a millatahum jee. Har'a akkam nu godhan jarri kun isin hin jaalatanii jee isinirraa illee hin jaalatanii jee maaliif jennaan hamma xurree isaanii jala deemtanitti waan isaan dalagan amma dalaydanii akka isaan Rabbi gabbaranitti yoo gabbare waan isaan gabbaran jechuudha. Rabbi rabbii isaanii kaash wanni jaanii gabbaran sun maaliif jarri islaama kana jallisuu dadhabnaan karaarraa deebisuu dadhabnaan waan itti fidan maal nu fidan ni beektaa waa hedduu fidan dirree baasanii warra qunnamtii godhu waraabanii nuu gallakkisaa jiran dargaggeessa karaarraa meessuudhaaf deebi'aniiti miidiyaalee adda addaa nuu fidan akka TikTok kana dubartii hunda nu harkan maraache ka dubartiin islaamaa waliigalatti hoggaan islaamaa jiru hunda siin baanuan islaama taatee biyyoota hundarraa waan kanarratti maraattee kan jirtu ijoollummaan islaama hoggaa isiin astaghfirullah jettu subhaanallah jettu akkaataan isiin itti teessu hojiin isiin hojjettu si ajaa'ibsiifti sammutti nu taphatanii akka nuti diin keenyarraa deebinu nu godhaa jiran jechuudha nuutu karaa isaanii kana jala deemu jirra jechuudha. Maaliif haqa fi baaxila daawwallaallee haqa qabachuu dhiifnee baaxila kana yeroo gartee ni bashannannaa jedhan isaan diinirraa nu deebisu jiran. Nuti immoo waan kanatti bashannanna jenneeti jala deemu jirra jechuudha. Aqliin nuti wanni itti ajajamne maali sila? Namni muuminaa wanni itti ajajame dubartiin hijaaba sii uffachuu. Abbaa mana sii malee qaama sii garsiisuu dhabu. Akkammaan tana gartee qaama sii kadeemtuun nama garsiiftee dhiira meeqa halkan hirriba dhoorkite kanatti osoo hin taane dubartiin abbaa manaa qofaaf uffachuu ka dhiiraa shari'aa isaa jala deemu akka waan Rabbiin itti fide jala deemu sila. Du'a Rabbiin katti nu ajaje isliminnaan Waan daliila hadiisaa quraanaa qabannee nuti jala deemudha. Sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkaataa itti nutti hin dhufe hordofnee jala deemu. Wastiqdaamu al-aqli fi maarifati al-haqqi min al-baatil. Yaa akhi, sammuu rabbi sii kanne. Sammuu rabbi sii kanne tana itti dalaysiisimee tanamaa jalaan hin deemin. Waan namni dalagu hin dalagin. Sammuu rabbi sii kanne. Sammuu tee tana hojjechiisi. Haqaa fi baaxila sammuu mateetiin adda baafadhu. Hayni eessa jira? Yoo warra TikTok irraa dhiichisu taates wanni nan dalagu kun sirriidha. Wanni ani hojiin tiyya tuni hojii rabbi jaalachiiftu moo ta rabbi dallansiiftu meef gaafadhu. Baaxilaa fi sharri atummaan adda baafadhu. Namni sammuu namaatiin deemu, namni fedhii nafsee jala deemu, namni lama kasaaraa keessa jira hongoo. Lamaan kami? Tokko ka fedhii nafsee jala deemu. Kuni egaa kasaara. Lama ka waan wal fakkaate jala deemu. Si galtee kuni waan fofokkattu duwwa rabbiin sammuu sii kanne waan fokkottuu fi waan badduu sadda baafadhu obboleessa kiyya. Waan hawaasa keessatti gatii nama godhu, waan addunyaarra gatii si godhuu fi waan akhiratti illee gatii si godhatummaan laali. Maaltu na baasaa laali. Yeroo dura TikTok irratti ol baates haasawa haasoytu miizaana godhi. Nama meeqaa jira kanuma silaa akka kiyyatti areeda kana magarsee jiru rabbi nu haa qajeelchu. Ka yeroo takka takka muuziqaa irra kaayatee jechuma beekamtii barbaaduudhaaf gad lakkisu ni jira namni. Ni jira bara. Namuutu maallaqa barbaadu beekamtii barbaadu taate jechuudha. Amantii irraa jijjiiramee namni. Ka kofoo lafarra sharreessus waan warra kubbaa jaalatuuf itti dhufna kanaas. Tayyib, duwwaa jiruu ta'e keessatti abbaay'ee filadhu. Faman ittabaa hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa. Rabbiitu jaanaa miti. Namni qaceelloo tiyya jala deeme karaan anambiyoota irti erge karaa san qabatee karaa rabbii diriiraa, karaa diriiraa namni karaa san jala deeme ni isin ga'u jee rabbiin. Maaliif rabbiin bar quraanni nuti qaraanu kun Nabi Muhammad rabbiin maal jeen? Yeroo quraana buusu maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqaa. Akka hongoytuu fi miti jeen ka quraana sirra buufne. Maali quraanni? Milki irraa harkatta jechuudha. Namni quraana hoggaa itti dalage, hoggaa baratee itti dalage, hoggaa jala deeme addunyatti milkaaweeti akhiratti itti milkaawa jechuudha. Maaliif hongoon diin keessa hin jirtu? Milkii keessa jira jechuudha. Karaan ati addunyaan akka irraa du'an ni beeytaa bara. Bar ni beeytaa. Garuu nafsiyyaa fi sheexaana jala hin deemin jechuudha. Sheexaanni guyyaa qiyaamaa maal jaa? Aboo awwayin kitaaba si fidee ansumatti waswaasee sii yaame ifiif na jala deemtee miti arraanii sii dirmachuu hin danda'u. Ani waa takka sii godhuu hin danda'u. Atis waa takka naa godhuu hin dandeessu. Ifiif na jala deemtee haa waan facaafatte muradhuu dhaabbata abbaa kiyya. Sii galtee duwwa waman yanzuru ilaa waaqi'a hayaatina al-yawm. Mee haala nuti har'a irra jiru namni iyya banatee ilaale. Waan ijoolleen teenya har'a irra jirtu. Uffata isaanii namni ilaale. Oolmaa isaanii namni ilaale. Deemiinsa isaanii namni ilaale. Haasawa isaanii namni ilaale. Wallaahi si ajaa'ibsiisa. Si ajaa'ibsiisa. Hedduu namni walumaan rabsuu, wal xiqqeessuu, haqa walii nyaachuu, baalagummaa wal barsiisuu, fokkina adda addaa. Garsii galtee duwwa rakkoon teenya wal didduun, wal jibbu, amalli baduun. Namni bar akhlaaqa amalli namaa jijjiiramee hammaatee namni waan afaaniin safuun beeku, namni maantana safuun beeku, wanni inni afaaniin haasa'u dubartiin hoggaa ol baate dubartiin dur ni saalfatti, hayaa qabdi, jaarsaanuu iyya keessa laaltu irraa saalfatti. Arra immoo akkisanii jiru. Arra hayaan sun qaanfachuun deemtee ol baatee waan dubartiin takka haasoytu si ajaa'ibsiifti. Wanti akka dirree baatee hawaasa dura teessee jechuudha. Akkaataa qunnamtii itti godhan hunda karaa kamiini isiniin barsiisaa qottaayi ilaa sadarkaa tanaa geessee jirti. Dubartiin teessee jechuun waan kana haasoytu. Haasawa isiin ilma dhiiraatii wajjin live TikTok irra teessee haasoytu atummaan ka dhiiraa kunuu ni qaanfatta. Ifatti sitti ulfaata jechuudha. Dhiirtinis warri qofoo lafarra shorroisu kun ka rifeensa jala soqotee deemu kun warri dubartii kaf godhe kun dubartii gartee heerumaas dhoorkan ittiin dhiisanii bara. Hundaanuu siin jaaladha siifiin du'a. Khalaas. TikTok irratti as baasan taphachiisanii kofalchiisan. Eessaa achi deemtee heerumtilee? Yoon heerume biiziin taa'aa. Ilmoon harkadhaa. Jaarsinii naafaa sirra ba'uu natti hin dhiisu. Asumarratti bashannana jettee warra kofoo lafarraa harkisu kanaa wajji iyyaa oolti TikTok keessa. Amma yoo seente yeroo ofirraa achi dhoyin hoggaa jaanii TikTok seenan si ajaa'ibsiisan wajji seenanii asiinis seenanii faayidaa maalirra akka jiranii hin beekan. Si galtee akhlaaqni badee jira. Amalli bareedaan Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaliif faarsi? Innaka la ala khuluqin aziimin jenneeni. Amalli guddaan inni irra jiru maali? Amalli isaa Quraana. Amala bareedaa qaba. Amala bareedaa namni amala Quraanaa qabu jechuun wanni man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran khayrii afaanii ba'a. Khayrii laala. Khayrii hojjeta jechuudha. Duwarra amanni amalli keenya nu harkaa badee haa waasbahnaa ni bariisifanne namumatti fakkaatnee jiraachuu. Dubartiin teenya namarraa baratti. Ijoolleen amma dur gaafadhaame amma ijoollee TikTok irraa dhiichu tana osuma nama laaltu geelee isii laaltu saayibtittii isii tana laaltuuti waan sanii fi dalaguu eegalte. Ifiifis rabbaatee anaatu isii gadii yoo bareedina anaatu isii irra qaba wanni jettuun waan kanarra eegalte jechuudha. Ammoo warri dhiiraa rabbi isaan haa qajeelchu. Rifeensa jala soqate kofoo lafarra harkisaadhaa dubartii meeqa bultiillee dhoorkee akka isiin hin heerumnes godhe amala isiillee balleeyse wanni inni wajji haasa'u qaama isii qofa jechuudha. Hojiin isaa kana taate isiinis kanaa wajji bashannanti waan heerumaa fi kanaa bira kuti gaa dubbiin hammaachaa deemu jirti jechuudha. طيب دول من ما خني أصبحنا الكثير من أعمالنا هجين تينيا هندنو بريسفتين رهدون هجي تينيا deemiinsi keenya adeemiinsi keenya nuti nama biraatti fakkaannee baaxila fakkaannee hojjechuu jechuudha. Baaxila dalaguu. Baaxila dalaguu. Namumatti fakkaannee khalaas deemu. Waan namni tokko dalagu nutis dalagu. Hojii san ool jala deemu. Walam yaqif ahaduna maa nafsi yas'al. Tokkoon keenya lubbuu isaa bira dhaabbatee if gaafatee ni jira. Mee yaalma dhiiraa ka rifeensa jala soqatte. Ka kofoo lafarraa harkiftu. Maaliif waan kana dalaydee? Maaliif TikTok irraa dubartii tana akkana jeeqoomsa gootee waluma arrabsuu fi wal xiqqeessuu fi sawoon manuma saalaa qofarra ooltan waan kana if gaafattee maaliif hin bultiin jaarree hojiin tiyyatuun dhiiroo hawaasa kiyya haadha abbaa kiyya ni jaalachiiftii dura mataa kee gaafattee eega rabbiitii jechuu barbaadeeti. Eega rabbii fi rasuula ni jaalachiiftii jettee yaadde dhiiroo warri keessanoo waan kana sirraa jaalata. Ilmoo islaamaati ati haalli warri keessan itti si guddise akkanuma. Abbaa kee duratti dur mana keessan teessee dubartiin dhungatta afaan keessa osoo abbaan kee taa'u osoo haati ta'e teessu jaartii jaartiitu namni irraa saalfata. Si galtee duwwa dogongora irraan jiramoo maal irraan jira yaa dubartiif laaltee dhuga rabbi sitti haa kennu riskii dalaydee warra keessan gargaaru jirta. Abbaan kee kanati baadiyyaa keessa gargaartu sun rabbi sitti haa kennu kanati manatti jaarti sun kanati mana gartee firaasha bareedaa inni dur takkaarra rafeen beekne bitteefi jirtu sun haala ati TikTok keessa irra ooltu kana yoo arge ni jaalata. Waan ati irra jirtu kana ni fedha. Isa gammachiisa. Kan ni taa'ee boo'echi du'aa isii godhaa jiru. Intalti tiyyatuuni waan guddoo naa gootee jee warri keessan boo'ee waan kana du'aa isii godhaa jira. If gaafattee du'aayii warra keenyaa maaliif naa ta'uu diddeettee if gaafattee ani maal irraan jiraa if laaltee dhiiroo du'aayii warraa tun akkanuma. Niin beeka akka ati qarshiichi hin kaa'anne warra keessan duwwa manatti jaarta warra gargaarta beelawoo gargaarta madarasa jaarta masjiida jaarta waa hedduu dalagu jirtan garuu namni hoggaa khayrii badii dalage khayrii boodaan fida malee khayrii boodaan badii fidaan deemu if gaafadhu mee maal irraan jira wani irra jiru maali karaan irra jiru kun dhiiroo na baasaayi waan hawaasa kiyya keessatti gartee sadarkaa ol fuudhumo waan qabrii tiyya qabrii caffee jannataa naa godhumo dalagaa gaarii moo dalagaa akkamii if gaafadhu jechuun. Walaakin lianna fulaan qaama bihi aw amara bihi abal waan akkanaa dalagaa eedirree baasee inni nu dubartii kana godha. Anis dubartiin sunuu qeexa kiyyan geessu hayyee akkas ta'uun qaba dhiiraa wajjiin haasawee dalagaa mana arabaa kana gartee firraachi dha'uun qaba. Salaata kiyyaniin salaata niin soommanaa garuu xiqqoo bashannanuu numaan qabdu. Jetteeti moo waan namni itti si ajaje kana dalaguufi moo nama dalagu laallatteeti obboleettiiti. Si galtee waqad wahakada asbat kathiiru min al-a'maal dalagaan hedduun nama harkaa baddee dubartummaan dalagaa qabdu qadhiiraa ka dalagaa qabu dubartii wajji bashannanuudhaan amalli isaa nama laallatee osoo waan kana dalagu namarraa baratee yookaan ajaja nama sanii fudhatee shari'aa rabbii isaatiin wal didee karaa rabbiin itti ajaju jala diduu deemee diduu deemuu didee karaa biraa qabatee jira. Du'a rabbiin akka jedhu dhaga'i. Waan rabbiin jedhu dhaga'i. Wallaahi yaa dubartii. Warra gartee saahibni isa jallise kana kanamarraa laallatee badii dalagu kana rabbiin akka jedhu mee dhaggeeffadhu. Waan rabbiin jedhu. ويوم يعض الظالم على يديه guyyaa zaalimni arra lubbuu isaa kamiidhe karakkoo irra fide ka khayrii dalaguu didee badii lubbuu isaa dalaysiise harka isaa ciniina jee waan nyaatu dhabee jechuudha. Sheenaa sheenaa sheenawee jechuudha. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ويسلا karaa nabi Muhammad qabadhee jala deeme sallallahu alaihi wasallam. Sila gaafa duraa hijaaba uffadhu jaansan uffadhe. TikTok irraan dhiichisinii khayrii share godhii khayrii sii deema gaafa jaansan silaan itti dalage. Silaan waan kana dalagu baadhe silaan abalu saahiba godhachuu baadhe. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila osoon intala abaluu saahibuu baadhe osoon ilma abaluu saahibuu baadhe arra wahii sheenaan ibidda keessatti kana tahaayii guyyaa kanaa dhufa jechuudha. Guyyaa kanaa dhufa. Laqad adallanii ani dhikri hijaaban dur uffadhu narraa baase salaata narraa darbe la baritti nan bifne zinaa na barsiise waan amala fokkotaa na barsiise laalka karaa rabbii irraa na jallise. وكان الشيء جاء بعد ما جاءني إيغان در در قرآن اللي بردي حجاب اللي وفدي مزيدة صلاتات ديراتي سيوتي جتو دوا قرار ربي رانا ميسي وي أبلو مواني نقول إيه تنادف وياك يا ما. وكان الشيطان للإنسان خزولا خلاص شيطاني اللانو المنا ما أركان دندو در آدمي سجودي النا قنافين سجودا جيدي دي إيغتشر رانو جلسو إفكبه شيطاني نتجرى جتو شيطاني نجلسو دا مالي أكا إسا وجي بالدسين نفعل شيطاني جتو مالف ملايكان سجود دي أبا خيني آدم عليه السلام شيطان سجودنا قنافين سجودا جيدي دي قنا خبردو در رأوم تفين سجودا أنا خيب در رأوم مجي مالي بوانا توكتشاتو قن ملايكا وجي ربي أمتا ميكا ربي قبراتوري قن جنة توري قن سمي خيسة توري xiqqaatee suuraan isaa fokkottee jijjiiramee rahmata rabbii irraa darbame jechuudha. Du'a namni gartee saahiba waan namni waahilaa hojjetu gorsa isaa fudhatee gorsa sharriidhaa hojii namaa laalee hojii namaa ka dalagu akkana sheenawa jechuudha. Namni lamumaa qabadhu guyyaa qiyaamaa rabbiin akka jirutti. Warra rabbi sodaatu malee namni kaan hundi xilaata ta'a jee rabbiin. Al-akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaquun. Namni ati har'a asirratti bishaan haya wal cinaa tetteessanii TikTok kanarratti naqi bishaan firratti akkasan godhi kana godhi hoggaa ati yaa gowwaa hoggaa ati bishaan firra neetu san huccuun teessin maxxanti innichiin si daawwachaa jira. Namni hundi si ilaalaa jira. Huccuun namaa hoggaa jiite kam taati? Qaama maxxanti yoo ofirraa illee qabaatte. Ati immoo wanni si fakkaatte waan gaarii irraan jiraaf si fakkaatte. Wayii miskiina wallaahi. Waan gaarii irraan jira si fakkaatte. Yeroo inni akkas godhi siin jiru san gootu. Silaa dhugaan rabbi sodaatte. Bar jaalala dhabaattana nu godhe. Silaa dhugaan jaalala rabbii qabaanne. Wallaahi silaa mataa sirraa muranuu waan akkasiin hojjettu. Aboo bar. Aboo bar eessa jirti dubartiin akka Asiyaadha. Asiya bintu Muzahim. Yaa Allah. Si galtee kan wanni isiin feetu jaartii Fir'aawna. Wanni isiin feetu hundi harkasii jirtu. Dareeyduun meeqa mana kana keessa jirtu. Rahaa addunyaa tana keessa ka jirtu. Ati rahaa sanuun qabdu. Ati rahaa sanuun qabdu. Sani eenyu filatte? Rabbi filatte. Rabbi filatteeti. Gad dhawaa siivichitti dhawanii bakka meeqatti itti dhawanii deebii jennaan diddee sii galtee maal jette du'a rabbi ibni lii indaka beeytan fil janna yaa dubartii mee ilaali yaa subhaanallah kan biillaa san qabdu mana bareedaa wanni isiin feetu isii bira qaddamuun tajaajiltu teesseetuma nyaatteetuma dhuydi bare isiin kana maal filatte ati ta'umaan qabne tana dhiisi dalayduu namaati ati mana namaat dalayda butaantii namaat dhiiti waan namni Dalagaadha. Dalagaa tuffachuu guyyaa miti. Dalagaadha. Dalagatanii jiraachuun waan qabdu. Kana dalayde isiin kan qabeenya san qabdu rabbii sii filatte. Rabbii sii filatte. Rabbii maal jette du'a waggaa lubbuun keessaa ba'uu deemtu. Bar aduu keessa hanqa ciiftu rabbi filachuu keessatti hanqa malaayikaan dhuftee isii gaaddiseessu takka aduu keessatti. Yeroo du'aa deemtu maal jetteen? Maal jette? Baleetii Islaamaa waan isiin jette dhageesse. Yaa Rabbi TikTok mana naa jaari jette. TikTok irra jette moo dirra dhawaa moo Finfinnee filatte. Rabbi ibni lii indaka beeytan fil janna. Dura ollaa filatte. Osoo manan filatte. Indaka jetteen ollaa gaarii Rabbi filatte. Iffira mana naa jaari jettee yaa Rabbi. Allahu akbar. Iffiratti mana naa jaari jetteen. Intalti dubartiin Fir'aawnaa ta mana gartee Fir'aawna khaddamaa turte. Yeroo gartee isii Nabi Muusaa alayhi salaam itti amante. Ilmaan isii tokko tokkoon zeetatti haranii osoo isiin yaana gartuu amantii irraa deebuu diddee boodallee isii waliin duute. Dubartuma sunis. Dubartiin gaatam jeetiin siima. Ta ilmoo Yuusuf hojii ibiddattiif darbite jira. Si galtee takka Maryama alayhi salaami jira. Sunis dubartumaa bar waa nabiyyiidhaami. Nabiyyummaa bar jarriin haasa'u jiru kun hundinuu anbiyaami. Dubartiin anbiyaan hin jirtu. Dubartii saaliha jechuudha. Dubartii saaliha Maryamaan haati Isaa alayhi salaam. Ibaadaa rabbii sii godhuu malee karaa waan rabbiin irraa jaalatu qofa hojjechaa turte. Haadha nabiyyii taate. Rabbiin nabiyyii kanneefi gammachiise jechuudha. Haa Khadijaa faa yaadadhu rabbi sii irraa jaalatu. Rasuula qabeenyaan bira dhaabbattee waa hundaan bira dhaabbatteeti. Haa si galtee duwwa rabbiin salaamtaa irratti qara'ee samiirraa jechuudha. Jibriiliinis anis narraa irra qara'e jeen dhufee Khadijaa dhufu jira jeen laal hoggaa isin si bira geessi. Wayiin deemti. Hoggaa isin si bira geessi. Rabbirraa salaamtaa irra qara'e. Anarraa isin irra qara'e. Rabbiin jannata keessaa mana cinqiif hiraar rakkoon keessa hin jirre si gammachiisee jira jiin jeen. Maaliin san harkatti? Rabbi si irraa jaalatu. Maaliin san harkatti? Qaalii rabbii godhuun san harkatti. Qaalii rabbii fi rasuulaa godhuun dubartuma sunis. Maaliif dubartii akkasii hin taane? Dubartii ilmaan isii diina irra guddifattu. Taabbaa mana isii khaddamattu. Tan gartee hawaasa keessatti ilmaan bu'aa qabu argamsiiftu. Dubartii akkasii maan taane jechuun. Yawma tuqallabu wujuuhum finnaar guyyaa fuulli isaanii ibidda keessa garagaggale rabbi irraa nuun godhini. Guyyaa fuulli isaanii ibidda keessatti garagaggalee gubatu. Du'a maal jaan deebisaa warri ibiddaa yaquuluuna yaa laytanaa ataana Allahu ataana rasuul. Silaa gaafa duratti nu yaaman san qaalii rabbii fi rasuulaa goone silaa waa bakka tanan seennu maaltu bakka tana nu fidee jennaan akki jaan dhaggeeffadhu. Waqaaluu rabbanaa inna ataanaa saadatana wa kubaraa'ana fa'adalluuna sabiil. Nuti ajajoota keenya warra gurguddaa warra nurra waa beeku warra nurra gartee tiiktookii hedduu nama hedduu hordoftoota hedduu qabu. Si galtee warra beejiin isaanii gurguddaadhaa isaan beekamuuf jecha warra kanaa qaalii isaanii gooneeti jechuu bar dubbiin. Warra kanaa qaalii isaanii goone jechuu bar. Amma warra hordoftoota toora 200 olii 200,000 ol 300 TikTok qabu. Ati warra kana laalteeti anis TikTok yaa guddatu jettee waan kana hojjettaa mire guyyaa qiyaamaa kobaraa anaa laal. Gurguddaa keenya qaalii isaanii goonee waan isaan itti nu ajajan fudhannee saadaa keenya gooftota keenya jala deemnee karaarraa nu meeysanii. Kanaa dhufa guyyaa qiyaamaa. Kanaa dhufa dhiiraas ta'e dubartiis ta'e jechuudha. Rabbanaa maaliif aatiim di'fayn min al'adaab azaaba dachatti isaaniif kanne isaaniif bakka tana nu fide isaan rahmata kee irraa fageessi ja'an jechuudha. Tanaaf والمراد بالسادة قال الشوكاني نكجي دغيفدو obboleettii ya qaali obboleessi ya qaali. والمراد بالسادة والكبراء maal jechu هم الرؤساء والقادة الذين كانوا يمتثلون أمرهم warra amri ajaja isaanii qabu akka abbaa keetii faa ajaja kee qaba yookaan nama biyya bulchu ta'a yookaan nama fedhe gartee warra amrii isaanii qabu jechuu warra gartee kaliqaambar gandaa akka gartee gurguddaa ka biyya bulchuut kubaraa yoo ta'e warra kana jechuu yookaan akka gartee haadha teetii abbaa keetiitis ni ta'a. Maaliif baditti uggaa siyaaman badii dalaguun laa xaa'ata lilmakhluuqin fi ma'siyatin khaaliq hin jirtu. Haati ta'e salaatii yoo isin jette salaata dhiisuun haati ta'e hijaaba darbii yoo itti darbuudha hin jirtu. Qaaliin godhan jechuu kana. Tanaaf yoo jara gurguddaa kana waan isaan dalagi jaan dalayde waan bulchaan biyyaa godhi joo yoo goote itti aanaan godhi joo yoo goote liqaambar gandaa godhi joo yoo goote warra kanarraa taate jechuudha. Maaliif rabbiin duwwa fakkaatanii buluu kana akka gaararroodhaa irraa nu dhorke waan namni dalagu dalagu. Aboon irraa dhiisi kaa nuti bulchaan nu ajaje tanaaf gumboo onni si nyaannee dhalaas nyaannee dhiiga namaatis ganneenee haqa namaatis saamnaa warra haqa namaa saamu jechuu bara amma akkanattis. Eegaa ajaja eenyu fudhata warra isaa olii fudhateeti haqa miskiinaa saamu miskiina ajjeesa zulmiinidha waa hedduu dalaga jechuudha. Du'a guyyaa qiyaamaa isaantu na ajajee isaantu bakka tana na fidee jechuudha. If eeggadhu baaqiyya. يقول عدي بن حاتم رضي الله عنه كجو أتيت النبي تندف صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من الذهب صليب نبيتا كانوا مني فنفتو سن خنغرتي مني وري كريستانا فنفتي ديم مسكلا قدا مسكلا زكير راتي خنكريف غنا فنفديت ندفجيبو مسكلا جايبا فنفديت ندفجي فقال لي اطرح هذا الوثن من عنق وان قبرتو انا مري دربنا عن جيبو مرمى خيتر رسولي صلى الله عليه وسلم مريتين درب جيبو قال فطرحته قال وانتهيت اليه وهو يقرا سوره البراءه رفجي ساعه انا قروا اتخذوا احبارهم ورهبانهم ارباب من دون الله إساءة انا قرأوا للتلفيج دو قلت يا رسول الله انا لسنا نعبدهم نتشيكن نقبروا وقال مالف كين صوت نقبروا ورغرتي أحبار إساني خنا ورغرتي كين صوت غرغدا خنا رهبانا في ورا عبادة غدو خنا نتجرا خنا نقبروا ربي قد التين جيني جيبو فقال أليس يحرمون ما أهل الله وربنا حلال غدي حرام غدو جري شيخني بر شيخ متقود في وربنا حلال غدي حرام سينجا فدتت دليديچو ربي قد واغبرتيچو بر قالينا ما وان انتاني فدتي وغاجل ديمت سيقلتي فتحرمونه حلال ربين حلال غدي حرام غاي سانجن حرام غود غاي سان غدن حرام يتني سني ستين دليدني جين وربي حرام حرام غدي حلال سنين غدني اتين دليدني قلت بلا قال فتلك عبادته شيخني شيخوتي غبرون كنسوتا غبرون باباسي غدا غبرون وان كان سنن الترمذي إسان غبرون اسخانا اجي دوا fakkaatanii nama fakkaatanii jiraachuun kun hawaasa irratti rakkoo guddaa qaba. Maaliif xiqqeenya fida guyyaa qiyaamaatiis. Warri gartee waan kana jala deemu guyyaa qiyaamaa kiyyoo warri tiktook irratti nama laallatee mallattoo godhatee jala deemu fakkaataa godhateef dura kaa'ee sheeka godhatee itti hidhatee jala deemu kun nama jallaa jechuu karaa jallaa irratti guyyaa qiyaamaa kana jechuu ta'an wal abaaruu ta'an har'a wal jaalatanii sitti guyyaa qiyaamaa wal xiqqeessan guyyaa qiyaamaa wal jibban jechuudha. Maaliif وقال الذين كفروا والرئاس ربي امنوا دي كفري خرا ربي الرامك شيخ جل ديمي ورا مجلسون بانان متى دري جچو ورا متى مجلس دورا وقال الذين ربنا يا ربي خين مي أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس مي نما جني في إنس ورا در نجلس سن نغرسيسي نجعلهما نغرنا تحت أقدامنا ليكون من الأسفلين بالدغيسة نجلتي ميل خين جلتي تاني هاغبتني نوغدتي هاغبتني نغرسيسي أكنا جان جرى نجلس سن جان جچو الرجل ديمت وان ني جو فرت جچو برو تنا دفا جچو. طيب إن من آثار التقليد الأعمى نما بل إيجفتني نما فكاتني جراتشون كوني ركون قرتي معسات أمة الرنفدو حواسر ركون النفدو حيني نما ندبام هكا نما مالك نما سام ميكم أبلون نياتي تبويا جرتون جرتو دوبرتين خناقة سارة بميكان جرتو وتحكيم الأهواء خمرتي غروز فدي نفسيتي مرتي غرا حيني نما هنجرو فسادا هدومات دچ دلغان نبدي مالف نمني خرات غونغورا ديمو قدسا ولا جيتشارا قدسا خانا مدته جچو خانا حواسر ركو كنا دفه جچو والسامو Ka saamame haqa isaa dhabee hafa. Kan saamame sun haqa isaa dhabee hafa jechuudha. Maaliif waan akkanaatiin dhufa jechuudha. Meeqa haqa namaa dhabee dubartii meeqa ta haqa sii dhabdee booyaa jirtu jira. Dhiira ta haqa sii dhabdee booyaa jirtu jira. Meeqa kan walitti jibee hiree walii balleessaa jiru jira. Kanaatu dhufa hawaasa keessatti. Siin jaaladha siifiin du'aa wallaahi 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 jaanii dirree baanii jechuudha. Akkana wal godhanii dubartii kudhanidhee heerumallee dhoorkee taa'uun jiru jira. Dubartii dhiira kana godhuu jira. Dubartii haqa dhiiraa nyaattee boochisaa jirtu jira. Dhiira haqa dubartii nyaattee boochisaa jiru jira. Bulchaa keessa warra wayya bulchurra haqa namaa saamee kana nama godhaa jiru jira. Hawaasa keessatti kanaa heddummaata jechuudha. Dhukkuba badaa kanaa dhufa. Uffata amala haala bareedaa fokkot dhabameeti. Uffanninis faashinni faranjootaatii fi faashinni gartee warra amantii hin qabne amantii islaamaan ta'in biyya seena akhlaaqaa bada. Ijoolleen lafaa guddattu tasilaa toohida irra guddachuu qabdu tasilaa diin irra guddachuu qabdu uffata kana eegalti. Uffata kanatti guddatti. Waan adda addaa. اقتربت صلاة العشاء. Uffanni sii ni jijjiirama. Ka Yahudaa jala deema. Faashina hordofti. Moodeela hordofti. Waan adda addaa kana hordofti. Rifeensa garsiifachaa deemuu eegalti. Rifeensi yoo uffatan namarra dhuma jechuu eegalti. Dubartiinis kana eegalti jechuudha. Kanuma jaartii qabu jira bara. Jaartii qabu. Kan gartee akka nama harkarroo fi booyyee nyaatee hinaaffaa hin qabne hin jiru. Kan akka harkarroo fi booyyee nyaatee jaartii isaa asumas fuudhee feesbuuk irra kaaya. If cinaa deema. Yoo karaa deeme wal baradhu jaartii tiyyaa jaan kanaanis kunis dhungatee fi qabee as qabee abalu naan jaan jee kanatti fitti as qabdee isiinis akkuma abbaa mana siitti gartee wal bare sanitti dhungate sanitti illaa abbaa mana siitti waa wal beekuuf isis fitti as qaba jechuudha. Kanaa jira bara. Namni dantaan qabu. Aboo har'a bakka takkaan dhaqaati har'a mana eegi jeeni faa mana dhiisee biraa deemus hin dhabamu. Si galtee ni jira warra kanaa jira. Kanaa dhufa jechuun hawaasa keessatti waan isaan dalagan dalagu eegala hawaasni. Warra walii keefaa wal biraa deemu kanuma mana wajji galuu jira. Walii kan waan takka wajjin qaban nikaan isaanii jiru. Heera rabbiititti waan takka wajjin qaban isaan ajnabiidha. Garuu manuma kana galaninis aadaa jaraati. Aadaa jaraati. Kana mudata hawaasni. Aadaa amantii isaa gallakkisee kana jala deemuu eegala jechuudha. Jaartiis fidatee as kaa'ee tottolfadhu jaaninumaa. Tottolfadhu jaan hoggaanii dhiirti dhufte mana sirritti akka harkan jaartiin abaluu bareedduudha. Ifirraa dalaydee tolfattee asiin ta'isi. Kunis dhufee asiin cinaa ta'a. Makaddaa takka kaayatanii walirra ciqilfatan. Akkana jechuudha. Khalaas warra kanaa jira jechuudha. Si galtee hawaasni kana mudata. Shoobni haqa namaa baduu fi namni gartee maaltu dhufa qaanfachuun dhabamtee amantii gartee waa'ee isliminnaan itti ajajju hundi hawaasa keessa hanga dhabamu takkatti kun dhufti jechuudha. Tanaaf hedduu waan nama ajaa'ibsiisurraa hinaaffaan dhabamu. Ilmi dhiiraa akkuma hin dabarse hinaafuu dhabuudha. Haadha manaas irratti. Intalti isaa tiktook irraa dhiichisaa olti ni arka. Hin dubbatu. Qullaa dhiiraa wajji harka qabattee deemti hafuuraan baasu. Qullaa mana isaa dhufti akkana uffattee uffata haphii tokkos keessee dhiira mana fiddee dhufti. Fireentii kiyyaa bara baabaa kiyya jettiin dubbiin godhu jechuudha. Akkanaa dhufa hin hinaafu. Yaa Allah. Kanaa mudate jechuudha. Akka mushrikaa kana ta'uutu dhufaa jechuudha. Tanaaf namni duwwa islaamaa walaa takuunu kalladhiina tafarraqu waqtalafu kana ta'uu hin qabu. Akka jara kanaatti namni islaamaa magani. Ilmoon islaamaatiis amantii irra guddachuu qabdi malee abbaa isii durattis waan feete uffattee deddeemtee akkuma feete taate yaaboo. Lilasaf wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu har'aan tana biyya islaamaa keessatti biyyuma teenya keessattuu yoo laalle amalli namaa baduu keessatti roorroon zulmii miidhaan heddummaachuu keessatti namni dhiiga namaa gannaquu alaal godhate. Jaartiin jaarsa jeesu, jaarsi jaartii jeesu, ollaan ollaa jeesu, namni gartee rakkoo walirra fidu, haqa walii saamuu fi wal ajjeesu, namni illeen ammas gosummaan karaa karaa bahee wal lolu, wal cafaquu fi wal ajjeesu nama kana walit diru, addunyaa jecha wal dorgomanii wal saamanii haqa walii dhiibu, wazuhuuru al-asabiyyati al-jaahiliyya gosummaan gadaan namni wal fixu ijoollummaan islaamaa karaa karaa baate. Kanaatu deema jechuudha. Biitti biyyummaan silaa takkittiin keessa jiraatan nama kana danda'uu dadhabdee Namni kun hundi wal nyaachuu, wal xiqqeessuu, hamtuu walii yaadu, ijoolleen ollaa wal jibbuu, obboleeyyan wajji dhalate wal jibbuu, ilmaan adeerranii wal jibbuu, qalbii isaanii keessatti ijoollummaan ganda takka faqad daaqat alquluub ganduma tokko hawaasni wajji jiraachuu wal dadhabe jechuudha. Ijoolleen ganda takka wajji jiraachuu dadhabde. Wal hin fedhu hawaasni. Akkana mudate jechuu namni. Biitummaan guddoon keessa jiraatan amma isaanitti dhiphattu takka geesse jechuudha. Biitummaan keessa jiraatan hankatti dhiphattu takka geesse. Ijoolleen yaa'iidhaan wal eeggachuu, namnummaan wal ajjeesuu, haquma waliin saamuu, ragaa cubbuu bahanii walirratti godhu kanaatu eegalame jechuudha. Maaliif hammaas kana bira kuttee ijoollummaan gandaa, ijoolleen ollaadhaa, dubartiidhaas gudeeduu, ifii hamtuu walirra yaadu, badii wal barsiisu, namni islaamaatis gargar faca'ee kanaa mudate. Du'a rabbiin maaliin nu ajaja? Waatasimuu ja rabbiin. Aboo jara keenya addan bahinaa. Isin obboleeyyanii. Funyoo rabbii qabadha. Haada rabbii qabadha. Jamii'an hundi keessanuu. Walaa tatafarraquu gargar hin bahinaa. Addaan wal hin guurinaa. Maaliif? Innamal mu'minuuna ikhwa. Muuminni obboleeyyanii ja rabbiin. Ka rabbi itti nu ajaju kana. Kan nuti har'a jala deemu jirru wal bira yoo wal jaalanne wal duwwa wal hamachuu fi wal xiqqeessuu fi wal sossobuu fi hamtuu walitti yaaduu jechuudha. Kanarraa fagaannee ijoolleen islaamaa harka tokko taanee khayrii irratti walii gargaaru hamtuu irraa wal dhorku nurraa ergama. Maaliif walimaadha laa nuqallidu aadaa'ana alaa aqal xilaata keenya kana mee bakka takkatti maa isaanitti hin fakkaanne yoo fakkaachuu taate tokkummaa isaan qaban. Isaan wal fixu jiran moo nu fixu jiranii ilaali. Uummanni xilaataa kun warri amantii teenya dhabamsiisu kun ifii kamit jiran yoo laalle tokkummaa numa qabanii bar. Wal tuqaan jiranii bar. Wal ajjeesaan jiranii bar. Waan biraattuu ni fakkaanna. Ee waan isaan dalagan hunda ni dalayna. Tokkummaa isaan qaban kana hoo maaliif tokkummaa isaanii akka isaan xiqqaattullee maaliif akkanatti tokkummaa tana maan jabeeffanne waan biraatuu ni hojjanna tokkummaa haa jabeeffannu namni kaddanu baasuurraa haa fagaannu obbolummaa haa jabeessinu hawaasni khayrii irratti haa walii gargaarru haajaa gartee jidduu keenya laallee rakkataa keenya rakkoo baafnee karakkatu jechuudha. Miskiinaas kan abbaan ijoollee abbaan irraa du'ees miskiina waan takka hin qabne miskiina naman kadhannees bira dhaabbannee kagartee fuqaraa warra dhabaa waan takka hin qabnees akkasuma ollaa keenyaas waan dandeenyuun haa wal bira dhaabbannu tokkummaa haa jabeessinu hawaasni deeggarsaa walii goonu karaa diina irrattis walii gargaaruu irratti intala ollaa oggaa garte gudeeduurra isii khayrii irratti yaami ifiifis khayrii dalagi hamtuun dalaysiisin hawaasni akkana ta'uu qaba obboleeytiin atee namni ka miidhuun feetu haadhatee akka namni miidhuun feetu atiis isaanis akkasuma yaalma dhiiraa tanaaf dubartiinis rabbii kee sodaadhu hijaaba kee uffadhu qaama kee tiin nama fattanaan deemin qaama kee namarraa siidarraa sattaradhu obboleettii islaamaa sattaradhu qaama kee kana rabbiin dhukkuba si fiduus ni danda'a harka sirraa fuudhuu danda'a ija si dhorkuu danda'a bareedina ittiin boontu kana akka fedhe si godhuu danda'a rabbiin kuni tola rabbiin sitti oole qaamni kee kuni fatanaadhaa beeke mokkora yoo khayriin dalayde nagaya baata yoo badiin dalayde fatanaa kufte jaamta jechuudha. Qaama rabbi sii kanne khayriin dalagi fayyaa rabbi sii kanne khayriin dalagi qabeenya rabbi sii kanne khayriin dalagi barnoota rabbiin si barsiise khayriin dalagi tokkummaa haa jabeessinu warra tiiktook kan haarratti deeggarsa kannuufii dhiifnee bira dhaabbannee kara khayriitti haa isaan yaamnu haa wal gargaarru hin jaati. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأن dhaggeeffattaniif galatooma.